Manchester City taphataa masin barbaadu kilaba koo hin madaaltu jedhee ergisaan kilaboota irra joorsaa ture. Amma mosin barbaada kilaba koof taphataa barbaachistudha jechuun Morgan Rogers barbaadaa jira. Taphatichi garuu gara Arsenal malee hin deemu jechaa jira. Tarii Rogers Manchester City ijaabachuuf Arsenal fayyadamuu kan barbaade fakkaata. Taphataan kun taphataa lammummaa Ingilaandi qabudha. Jalqaba seenaa kubbaa miilaa isaa kilaba West Bromwich jedhamtu keessatti eegale. Morgan Rogers ga'umsa argisiiseen Manchester Citytti makamuuf carraa argate. Manchester City osoo jiru ga'umsa isaa afooyyeeffatu jechuun Lincoln City, Bournemouth fi Blackpool irra isa naannessanii. Gurraandhala tokko bara 2024 garuu Aston Villaaf mallatteesse. Aston Villa keessatti Unai Emery jalatti bakka guddaa argate. Taphatichi of ijaaruun Aston Villa kilaboota gurguddoo sodaachisaa ta'e ijaaruu keessatti taphattoota ga'ee baatan keessaa isa jalqabaate. Amma dandeettii isaa kana arguun kilaboonni gurguddoon taphaticha adamsu eegalanii. Arsenal taphaticha irra caalaattu itti dhiyaatee jira. Amma immoo Manchester Citynis gidduu seenuun taphatichaan sin fudha jechuurra jira. Aston Villaan kana ilaalchisuun gatii taphatichaa samii tuqsiisanii namni Morgan Rogers bitachuu barbaadu Euro miliyoona 100 koolaa qopheeffatu jechaa jiru. Arsenal qarshii hanga kana itti baasee taphataa kana hin bitatamoo taphatichi gara